Yada Wadaisan garbota kekulkulota wadabriami fisyak kan Yaaqoob amantoota kee Isaanin abdaachiste abdii tolummaaf jireenya isaaniif kakattee ofii keetii inaafamusee garbicha kee kawarra Gibxiitiin morme ajaa'iba hojjete kan argate addasi fuula kee duratti kan fuudhee fide seera harka keerraa tolummaa Daawitiin ofii keetiin jajjeetta akkas jette nan argadhe Daawit garbicha koo nama akkuma garaa koo jecha raajoota kee qulqullootaan kan baafatte hafuuraaf humna kee afaan isaanii keessaan iyyaani akka fiingee kanneen lallabanii mul'achuu kee isaan kana yaadadhu fayyisi uummata kee eebbis qabeenya kee kaasi humna kees kottuuti nu fayyisi nuuf dhaga'i Waaqa keenya fayyisaa keenya yaa Waaqa kan abbootii keenya innaa geenye argineesi nutti esen dubbanne abboon keenya
kan biraa kan waaqessinu siin maleessa aqaanaan hundumtu kanneen sagadanii bocanii warroonni of jajaanisi waaqolii tolfamaanis lubbuun keenya garuu isaan abdaatti Waaqayyoo isa arjaadha gargaaraan keenyaas da'annoon keenyas isa dhabaadha.